harka fuuna kam jirtu hordoftoota fi maatii hoolaa wajjin gamtaa awwaalcha odeeffannoodhaaf qabatanii dhiyeessan naatoo mangistootii hanga tokkotti xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii awwaalcha guyyaa daa'immanii waggaa waggaadhaan daa'imman aadaa qusannaa qaban waliin kabajaa kan ture yommuu ta'u, bara kanas yeroo alfaffaaf guyyaa qusannaa manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa mootummaa lamatti haala ho'aatiin kabajeera. Onkoloolessa 2003 bara 2015 awwaalcha guyyaa qusannaa daa'immanii kutaa magaalaa Gullallee ganda duwwaa tokko mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Dilbata Gal naannoo Shiroo Meedaatti argamu keessatti akkasumas kutaa magaalaa Addis Katamaa aanaa 14 kan argamu mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa Fiitaa Awuraarii Abta Goorgisitti baasii qarshii 1900 ol kitaabota gargaaroo kaarikulamaa barnootaa harawaa irratti hundaa'an kennuudhaan gargaarsa taasisee jira. Barattoota 17,654 faayidaa qusannaa fi barbaachisummaa qusannaa hubannoo kennuudhaan sagantacha haala ho'aatiin kabajeera. Walitti qabaa koree waldaa hojii gamtichaa kan ta'an obbo Baharuu Gabree waldaan hojii gamtichaa sagantaa qusannaa daa'immanii akkasitti kabajuu isaatti gammachuutti dhagaame ibsaniiru. Hordofnee adeemna. Awwaalchi ruucaa'uun iqaxxilaala. Awwaalchi imala isaatti fufa. Qusannaa ni barsiisa. Aadaan qusannaa akka guddatu ni taasisa. Kanaafuu awwaalcha wajjin qusannaa akka itti fufsiistan, boruu awwaalcha nurraa fuutanii akka babal'iftan, akka guddiftan, sadarkaa guddaarra akka geessiftan, biyya keenya irra darbee addunyaaf akka geessiftan abdii guddaa qabanneetu kanarra asitti argamu. Kanaafuu jabaadhaa qusadhaa. Kabajamtoonni barsiiftonni keenyas daa'imman kana sirnaan waa'ee qusannaa barsiisaa waan guddiftaniif maqaa kiyyaaf maqaa waldaa hojii gamtaa awwaalchiin hedduun isin galateeffachuun barbaada. Awwaalchi yeroo ammaa daa'imman 10,000 ol ta'an of jalatti hammachuudhaan qarshii qusannaa daa'immanii 20,000,000 ol walitti qabuusaa itti aantuun hojii gaggeessaa olaanaa waldaa hojii gamtaa awwaalcha fi hooggantuun kutaa operaashinii kan ta'an aaddee Magdasaa Iluu sagantichaa irratti himaniiru. Akka itti aanutti dhiyaata. Hibrat siraa mahaabaraachin dagmo. Waldaan hojii gamtaa keenya hojiiwwan hojjetu keessaa inni tokko daa'imman waa'ee qusannaa barsiisuu qusachiisuudhaan biyya keenya guddisuu waan ta'eef tajaajila kennu keessaa inni tokko qusannaa daa'immaniiti. Booru biyya fooyya'aa uumuudhaaf rabbi sinuuf kenneera. Isinis immoo kan qusattanis immoo wanta fooyya'aa irra kan hojjetan, investii kan ittiin gootan akkasumas immoo hiriyoota keessanii fi namoota rakkataniif kan hirtanidha. Kanaafuu ijoollee awwaalcha daa'imman irratti hojiin hojjechaa jiru yeroo ammaa daa'imman 10,000 230 waldaa hojii gamtaa keenyatti qusachaa jiru. Isinis akka qusattan isin gorsina. Yeroo gaarii. Oduu walqabateenis barreessituun koree to'annoo waldaa hojii gamtichaa kan ta'an aadde Soofaaniit Geetaachaa sagantacha irratti mana barumsichaatti barattuu hiiktuu afaan mallattoo kan taateef barattuun Mabeet Dastaatiif hanga umriin ishee 18 guutuutti ji'a ji'aan qusannaa daa'immanii akka qusataniif waadaa galanii fi kafaltii ji'a isa duraa guyyaa sanatti galii taasisaniiru. Sagantacha irrattis waldaa hojii gamtichaatti hoogganaa kutaa leenjii kan ta'an obbo Masfuun Baqqalaa barattootaaf hubannoo qusannaa kennaniiru. Hordofnee adeemna. Qunxabaannaa biddeen maaleeti? Qusannaa fi liqii jechuun namoonni maallaqa qabanii fi hojii qaban qofti kan qusatan osoo hin taane daa'immanis ni qusatu, barattoonnis ni qusatu, namoonni hojii hin qabnes ni qusatu jechuudha. Waldaan hojii gamtaa liqii fi qusannaa awwaalcha maatiin keessa yeroo qusatan mana kan bituuf, konkolaataa kan bituuf, daldala kan eegalchiisu, daa'immaniif immoo qusatanii wanti isin barbaachisu yoo jiraate kan bitu, namni rakkate yoo jiraate kan itti gargaaranidha. Nutis akka qusan nu taasisaa jettanii yeroo manatti galtan maatii keessanitti himuutu barbaachisa. Xumura irrattis daayireektaroonni mana barnootichaa gammachuu isaan dhagahame akka ta'an ibsaniiru. Awwaalchi mana barnoota keenya filatee yommuu dhufu tokkoffaa baay'ina barattoota keenyaa hubatee dabalataanis immoo hir'ina kitaabaa garaagaraa gargaaruu ta'an mana barumsa keenya keessa jiru dhuftanii nu ilaaltanii furtuu rakkoo keenyaa waan taataniif waan nu gargaartaniif hedduun isin galateeffachuu barbaada. Isin barattoonnis kitaabota kanatti fayyadamtanii beekumsa guddaa akka argattan abdiin qaba. Waldaa hojii gamtaa awwaalcha barnoota guddaa nuuf kenne waan ta'eef hedduu galateeffanna. Baasiin isaan baasanii gargaarsa nuuf taasisan xiqqaa miti. Hir'ina kitaabaa mana barnoota keenyaa waan nu guuteef mi'a awwaalchiif mallattoo addaa galateeffannaa mana barnoota keenyaatiin haa galateeffanna. Hordoftootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa keenyaa odeeffannoo yeroo garaagaraatti miidiyaalee hawaasummaa keenyarratti dhiyeessinu akka hordoftanii fi yaada keessan akka nuuf kennitan kabajaan isin gaafannaa yeroo gaarii.